Gaxalaan ballee. Deemi barri Gurra kan takka gubbaan faashii dandeettii ibsaa dheeraa barri keessatti barri inni buqqaate hoo nama gubbaa hoo. Jira amala. Yalla. Hin caccabin aboo. As deemas. Jecha. Waay siif jecha. Lukaan lukaan waa irra dhaabateera bar. Wallahi jiru wallahi barri Maali gara Uumatii banaa koolu. Maal jedha natti himu? Jedhi jedhi Siif waan jecha jedhi. siif jecha jee. Siif jecha kun maal? Jaala keetiif jecha jee. Naan jedha. Jaala keetiif jecha jee ammas. Jaalala keetii jecha siree dhiisee barrii gubbaa bule jedhi. Waan hojjetu. Jaalala keetii jecha jaalala keetii jaalala isiitiif jecha Waan isii dhaga'ii gubbaa bulee jedhu. Jaalala kan keetiif jecha siree dhiisee barrii gubbaa Jarri bulee. siree gubbaa dhiisee Maa balbala gubbaa jira bar waa siree irra jira. Siif Siif jecha siif jecha jee. Wayyee wayyee wayyee. Biyyan geenye. Ati qoyimee ibsi shan geesse atamma jedhi yalla. Jee bal'aa dhaga'uutu hin jirtan malee isiniin nan dhageenyi malee. Maal jedhi? Beektu bara. Baraati si. Maali? Sheekha tokko gisee wannaan. Akka hoolaa bee jedhee tari'a. Dhufeetiin bee jedhi. Haasa'iidha bara haasa hojii ati haasa jettu nama bee jette. Mirguma bichaa lafaa fi biyyee lafatumaa deemuu qabda uf Akka keetii aktoraa miti ree waan ofiin. Achi keessa galgala Kan godha. Anti bichaaf garbuu haa ta'e. Ina warra kenna jala haa ta'an isa nunatti hin kennu. Waan ofiitii fi maakiin amma lukkuu magaalaa keessa. Naannoo tokko adda Yaa qaba. Geema kam yayyee. Lukkuun meeqa isaa amma? Ni ta'aa jira. Wallaahi beeku anillee achuma deemaa jira. Akkami beekati waa dhageette. Filma bareedaa tokko beekaan ilaaltee mana viidiyoo dheeduu filmi ilaalla. Gisee lukkuu gurguru. Oo beekaa jaarii kiyya sama birrii ta'a kana lukkuu tana gurguradhee galgala achi wal agarra. Saayikilii roofnu saayikila lukkuu gurgurree saayikila roofnu har'a nama nama tamaarsisuu jira jaa. Ati birrii lukkuu gurgurtu martu waan kana mara si geetti. Maalitti godhaanii bar warra jalaa fuudhee deemaa ni jira. Ati warra gurguriyyee sun danda'e. Lukkuu meeqaan deemtati? Tokko gaa kormaa tokko birrii 30 jaaran bahe. Duuba tokkochumaan saayikilii sooftee filmillee Inni laaltee maal ta'e utaalaa jira silaa. deemaa Akkam beektu dubee isa dheeyinaa. Ibsaatu barreeffama barataa bari. deemaa jirraa deemaa jirraa deemaa jirraa. Deemaa jira jechuudha yalla okee. Deemaa mee macaa. Awwaa wajjaa. Ishi haa ta'u. Biyya bukuun faalallee dhaabeeta. Itiyyeen sirraa hin bitaa jette barsiiftuun teenya sun fi jinaan jette si biraan geessuu deemu. Haa deemaa jira. Angee Itti deeme. lukkuun tante. Hojii garaa waan qabdi. Ibsi garuu akkamiin lukkuu dhaltuu magaalaa keessa namni lukkuu dhaltuu hin gurguruu bar dhaltuu deemu jetta. Jaarsatii bakka ofiitii lukkuu kormaa fudhatee ibsaa dhaltuu harka. Lukkuu dhaltuu akkamiin. Lukkuun kiyya ulfaata jedhee akka lukkuu garaa waan qabdi lukkuun kiyya. Lukkuu dhaltuu haajaalee harkaan qabee magaalatti. Waan siin jedhu. Ibsi akkana qabadhu ammas lukkuu akkana qabatanii akkana qabadhu. Akkana gadi fannisanii jenna. Ayyee. Hin gahu. Banaa thank you so much. Guys, abaaboo digdamii miti. Maal jira lukkuun? Maal jechuudha? Lukkuun ta'e Maal jechuudha? Cirrimtee hin beektu. Wallahi hin beeku anuu hin beeku maal jechuudha. Lukkuun wayita dhaltee dhaltee. Killee dhaltee dhaabde. Ahaa ulmaa baatee miidhama. Cirriftee. Noo nuti nu bira ulmaa baatee nama cirrifte jedhu. Ababaa dhiirri tokko. Maal waate? Jidduudhaan dhaabdee kaatee itti deebiti. Cirrifte jedhan kaa car car car. Okay. Namni akka Dhugaa rabbii waan ture mana kiyya. Haadha sanbatee. Haadha namicha badaa tokko rabbi na qabe. Achi Namicha si badaa tokko rabbi na qabe dheekadda. Waa tokko sanneen hin jenne hunda manaa baasee gurguree fixee. Haadha saambuu. Dachaadha ammas. Gadi hin baatu gadi hin baatu lukkuun kallee danta cirriftartii miti xiyya barree fuutan kallee ho'itu irraa fuudhee kaa'ee kuma bayaanii jira bari. Amma amma ba'uuf hin deema amma ba'uuf hin deema. Qaalicha caccabaa nyaata godhaa jira barsanii. Garaaf boolla hin gayan duruu Na dhageessa, haadha keenya. Gadi bahi gadi bahi daddafiti gadi bahi mee huqubii takka. Haadha qilishoo lukkuu meeqas gurgurta? Haadha qilishoo Ijoollee keenya tap tap 500 lukkuu itti meeqas guutaa. gurgurta? 3000 ni yaada. No, abbaa abdii tuquun mirga qabna laa dhiisa abbaa abdii. Abbaa abdii. Dangerous family. Amma nu okay nu Maazariin hin gadin deebinaa ishee. Biraazariin tokko rabbiin na jala gadi kaayee jedhe. Kan jedhu shittoo qabdaa shittoo buufattee. Way qoy ni fidadha. Warra laaltuu fi seeraan. Laaltuu galbiite. Kun hedduu urgaa beeti kanan qabdu misla. Kan fa'i abiitti fa'i. Minani beektaa gisee akkanatti dubbistu Erfooniin hedduu bareeda. gadda bitee naa kenne argite. Ni bareeda akkam meeqaan bite silaa gaa ganduma qooshaa kumburee isaanii qarshuma shanii bitee fida. Akkuma jirtu nagaan jiraadhu. Jaalaluma keetu way bada jaalala jaalala. Maastikaa maastikaa sin barbaachisa. Hedduu jaalatteeni garuu ati. Maastikaa barbaaddaa? Hedduu jaalatteeni garuu. Anchi? Yaa maaskitaan barbaada garuu. Na dhageessaa garuu na Osuma ishee waliin beektaa. haasa'u bar. Osuma isaa waliin haasa'u mucaa warra haadha shaggee san jaaladhee bar. Mucaa warra haadha shaggee san jaaladhee bar. Lama moo? Lama jaalattee geelee himaan moo lama moo? Habiibti bakka takka lama jaaladhe an ammoo rabbiin jaalanna haa baasu malee garuu jarri lachuu waliin beektu bar. Silaa waa qabaa ka lammaffaa kun. Moo Habiibti akkuma duraanitti qooshaa kumburee tabbastee maali ka dura silaa nama waa biraandii sii bituun xabbastu ammas qooshaa kumburreedha. Habiibti kun xiqqoo humaan jedhu maal taate ati Moo diyaaspoораadha. Obboleetti guccaa gadi jirti hin argine ati? Obboleetti guccaa garii jirti. Haaya. Obboleessi isaa guccaa garii jira. Kun bar maatiin uummata akka hin qabu abbaan isaa qotee bulaadha bar. Maal taate ati habiibti? Maal godha obboleettiin biyya alaa jiraachuu illee yoo hin qabaanne ni qaba moo hin qabu amma dubbiin achi biraa iba. Kun qabeenya Way waan bada jaalala. Akkasuma raafii daran na jaalata. Jaalala. Na jaalata garuu na jaalata garuu hagas maraamiti. Anchi biraazariin dhufe biraazariin dhufe. Akka jettuun laal waan jettuun dhagaye. Dhagayaattaa biraazariin dhufe. Dhagayaattaa biraazariin dhufe. Hin dandeenye. Habiibti maal of danda'e Of maatiin hin dandeenye. waan ofii keessa dabarsan hunda dhiisanii ana akkanan na eegani bar sa'aa 24 maal akka ta'an hin beekaniin. Wallaahi xilee gubbaa of Maatii fakkii akkana si aarsu lama jaalattee duuba tokko rakkoo akkamiin lama jaalatta? Sun habiibti galgala Oh my goodness rakkoo galgala galgala mana duubaan dhufaa bara habiibti sun manaa iyyuu hin bulu bar qaawwa manaatiin dhufee naga na gaafata. Kun ammoo lubbuu iyyuu hin qabu bar ni dheessa. Kun hin ga'u guys. Bakka gaa isaaniif